Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan nagaa qabdanii jirra jiruuf jireenya afaan ibaadaan maal fakkaatti isiniin jecha. Akkam jirtan nageenyi badhaadhaa baga jiraatan baga guyyaa har'aatiin illee isin gahee isiniin jecha har'a keessummaa ajaa'ibaa kana qabadhee isinii dhufee jira. Keessummaa kana mee waan gaafii gaafachuu deema waan an gaafadhu haga dhuma sagantaa keenyaatti nu wajjin turaa nu hordofan affeerraa kiyya. Waan akkasiiti isiniin jedha waan isinirraa tureefillee dhiifama isiniin jedha kabajamtoota tiyya. Akkasii obboleessi keenya kun qaama na biratti argamaa jiru kana kana amma na biratti argamaa jiru kana mee gizeen biyyaa baatu maqaan kee eenyu jedhamta? Maqaan kiyyaa Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal barraa sumaa wal barraa Ee bare bara maqaan kiyyaa baruun dirqamaatillee daawwattootaan wal baruu. Waaqoo jedhama. Ayyee akkuma isin dhagayaa jirtan maqaan kiyya Waaqoo jedhama jedhee Waaqoo eenyu siin jedhan jennaani. Waaqoo Usmaan Aliyyi. Waaqoo Usmaan Aliyyi jedhama maqaan isaa. Akkasii mucaan kun karaa kana eega haga karaa kana deemu wayita manaa bahu jechuudha haadha manaa qaba haadha manaa isaa tana Nagayaan hanga ammaa wajji jirammoo adda bayanii wanni kun akka natti fakkaatutti waan barumsa isinillee irraa argattan natti fakkaata akkanumatti nu hordofaa isiniin jenna hayyee waaqo gaafa biyyarraa deemtu haadha manaa ni qabdaa? Ee ni qaba. Hayyee haadha manaa teessan gizeen biyyarraa baatu hayyama isiitiin biyyarraa baate moo osuma isiin sin hayyaminiin biyyarraa baate? Osuma itti himin deeme beektaa? Sagalee xiqqoo ol fuudhi Osoo itti daawwattoonni. himin deeme Hayyee akka eega deemee gara Adaamaa kana deema jedheeni. Hayyee Kazaa ishiin eessa deemtaa Liibiyaa deemuuf minaamin naan jette. Hayyee Laala achii miti jedheen asumaan baqa gaafa jijjigaa gahu Hayyee itti bilbilee itti hime waan hunda akkana akkana jedheen. Hayyee Bakka birrii wayiitu akkaawuntii irra naa beektaa? Hayyee. Akkaawuntii ishii irratti achi irratti Tiraaspoorti godhe. Ayyee. Waan akkasiiti. Aywa waan jechi jiru kana walumaan dhagahu jirra. Gizeen manaa bahu haadha manaa kiyyaa itti hin himne. Erga manaa bahee deemee hadaamaa gahe boodaan bilbilee itti hime itti himee jennaan ammoo isiin kaa haadha manaatii gadditee isiin boottee jennaan an Liibiyaa deemu jirtaa naan jennaan an karaa Liibiyaa deemutti hin jiru karaa baaraatiin deemutti jira jedheeni itti himee mallaqa wayii akkaawuntii gubbaa jiru achi isiidhaaf akkaawuntii isirratti dabarsee ofirraa deemee waan akkasiiti jedha. Hayyee haga dhumaa isaatti wajjumaan ka dhageenyu tayaa. Eega akkas gooteen booda hoo? Eega akkas godheen booda. Wanni ati bilbiltee haadha manaa kiyyaa bakka akkanaa gahee yookiin bakka akkanaa jiraa baara bahee jiraa jetteeni jette jirti? Osoo bahara bahara cehee gara ji'a takkaa moo lama akkasii irratti Hayyee. Silkii illee hin qabu ture. Ayyee. Silkii ijoollee maraa qaxxaadheetiin Ayyee. hin dawwaleefi Ayyee. silkiin isii hin seenu. Ayyee. Imoo irra gubbaalee telegiraama irrallee ilaale Ayyee. silkiin isii bakka gubbaadha hin jirtu. Ayyee. Irra ija gara ji'a 3 fi 25 eegalee Ayyee. itti bilbilee daarekti hin Ayyee. argadhe. Ayyee. Gaafa argadhu waan akkana akkana. Ji'a meeqaaf? Ji'a 3 fi 25 akkas. Ayyee. Addaan turre jechuudha. Osoo lamuu akka gaafa dura Achi deemee gaafatti ittiin ta'e irraa osoo ittiin himin jechuudha. Akka daawwattoota keenyaa akka gaarii galuuf sin jedha. Achi garee bakka ji'a 3 bultii 25 akkanas itti dabalee akkana akkana hirrifattee wasanillee baay'ee isiin haasa'uu hin dandeenye. Ayyee. Anumatu itti haasa'aa ture. Ayyee. Kaza isiin boote waan ta'eef bakka anillee garaan kiyyalee na dadhabee bakka irraa cufadhe. Ayyee. Achi ammallee xiqqoo torbee takka taa'ee anillee silkiin bitadhe. Dhiima waliin waliin haasa'uutti turre. Ayyee. Isiin jedhaa waan akkasiitti. Egaa akkuma waliin dhagayaa jirru kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya mucaan kun waan inni jedhu akka eega hadaamarraa guyyaa hadaamarraa bilbilee fi mallaqa akkaawuntii kiyyarraa gara akkaawuntii isii dabarseen booda hin bilbillee fi waan karaa deemu jiruuf isinillee karaa kana guutuun kennaa walumaan waan beeknuuf karaan kunillee waan rakkoo guddaa ta'eef ammas waan telefoona hin qabneef hin bilbilee fi waan kana san hin jenneen eega san bilbileef malee eega baara gamana as bahee baatii 3 baatii 2 fi jette 3 25. Baatii 3 fi bulii 25tti baatii 4 jechuudha. Bilbilee fi bas kalaas baara gamana as bahee jira nagayaan bahee jira jedheeni isiin kaa dubartiidhaan beektanii rifattee boottii hedduu na wajjin haasawuu hin dandeenye anis garaan na dadhabee hedduu ittiin haasofne ofirraa silkii irraa cufadhee ayba'uu kiyya qofa isii beeksisee jedha. Waan akkasitti eegeri ammoo telefoona bitadhee achi boodaan dhiiba wajji haasa'u jirra. Achi illee asii hayyee ilmoon haga wajji haasa'u jirtan hoo maal waliin jettanii ilmoo walirraa ni qabdani? Ilmoo hin qabnu walirraa. Ilmoo hin qabdan? Hayyee. Ilmoo walirraa hin qabnu beekta. Hayyee. Garuu ammoo egaa as ce'ellee deebi'ii naan jette. Hayyee. Akka inni Itoophiyaatti deebi'uuf. Feetisiin. Eena feeti. Hayyee. Bakka inni deebi'aa baay'inaan illee ittuma nu'edha. Hayyee. Ammuma deebi'i naan jette isheen. Hayyee. Namni akkatti ba'u beeka malee akkatti galullee hin beekani. Dhugaadha. Waan akkasitti beekta. Hayyee isiin eega inni gaafa saniin boodallee iimaanillee wayita walii haasa'anillee isiin ofirraa deebi'i ofirraa si deebi'i jettiini. Ammoo namni kun kaawwama takka kaayeffatee duraanuu baaratti uffatee karaa kana as bahee amma immoo cal jedheetuma akkasitti of duuba deebi'uun illee nama dhibdi firraa inni illee of duuba hin deebine akkasitti asitti hafee hayyee egaa asitti hafteen booda hoo egaa wajjin haasa'umatti osoo jirtanii immoo kana wajjin haasa'u osoo jirtanii egerii xiqqoo dalagadhee gala jettee immoo akkamitti si dhiisuu dandeessi? Xiqqoo dalagadhee egaa waggaa takka lamaa kana xiqqoo dalagee. Hayyee. Galaa jennaan illee Aye. hin didde beektaa isheen akkasitti illee ta'uu ammoo itti galii naan jette. Aye. Kaza baqa ishee jedhee naan illee Aye. gaafa xiqqoo tole jennu Aye. hin dhufaa naan jette. Aye. Karaan kun akka inni badaa ta'e amma ani waan beekuuf Aye. hin dhufini amma karaan illee babbadee jira. Aye. Anumatu dhufa malee ati hin dhufin jedhee beektaa. Aye. Waan akkasitti. Akkasitti kaasiin dadhabdee garaan dadhabee jennaan hin dhufaa eega inni taasfaa muree ani hin galu jedhee jechu hin dhufaa jetteeni hin dhufaa jennaan illee inni karaan kun badaadha karaa kanatti ni miidhamtii dubartiidha jedhee ofirraa hin dhufin isiin kun hin dhufin jedhee ni dhoorgee jedha akkuma waliin dhagayaa jiru kanaa jechuudha. Hayyee achi booda egaa hin dhufa isiin jettee dhoorgiteen booda ati hoo eega dalagatteen booda isii tanaa waa ergiteefii jirta moo duraa waa dhiifteefii deemte moo haadhaa fi abbaa kee bira dhiifte moo akkamii siin jedha. Duraan illee waa dhiisee deema. Hayyee. Garuu haga as dee as bahee kana ta'e san xiqqoo haga san Mana waa ni qabdii mana keessa dhiiste. mana keessa dhiisee hin qabdi. Hayyee. Waan hunda jaayiza Aywa. hin qabdi waan hundaa. Walumaan dhagayaa jirraa milee mana keessatti dhiisee amma saadhaaf abbaa kiyya biratti dhiisee jedha. Isiin hoo nama dalagaa qabu moo nama akka namaan taa'u? Nama hojii qabu isinis. Isiinis nama dalagaa qabu jedhee. Hayyee achi booda maal irratti walii galtan? Achii booda isiilleen dhufaa hin dhufin jedheen hayyee ishee yookaan jette. Hayyee. Gaaf kaani gaafa xiqqoo turee amma xiqqoo abjuudhaan waa argee beekta. Hayyee. Abjuudhaan waa argee gaafa itti bilbilee jedhu. Achi duratti ati waa ergitee fi asirraa mallaqa isii ergitee achirraa yaadatteeni. Ergeefi jira. Amma akka biyyaa baate irraa eega baatii meeqa ta'e isiif ergite malee? Eega baatii afur akkana seenirraa. Baatii afuriin booda dalagattee waa harkatti argannaan nama ergiteef jechuudha. Bakka osoo itti hin fayyadamin akka jiran shima achi. Ee wallaahi daawwattoota keenya wallaahi waan baay'ee garaa nama nyaatu giseen dhageeffattan ka isin namni wal jaalatee akkanaan wal jaalatu iyyuu garaa wal nyaata ammas namni jaarsaa jaartii ta'ee bultii ijaaratee ni jajjabaatti jechuudha innillee jiruun duniyaa tokkoon akkana nama gooti. Haga dhuma sagantaa kanaatti nu wajji turaa akka gaariitti isiniin jedha. Kunoo yaadni mucaa kanaa waan isin dhagayaa jirtan kana. Hayyee achi booda eega baatii afuriin booda mallaqa ergiteefiin booda yaadni isiin qabdu hoo maali? Yaadni isiin qabdu isiilleen garuu yaadni isiin qabdu ani waan hin beekne jechuun nama kana gubbaa isaa beekte malee keessaa waan hin beekneef. Mucaanillee baatii jahamu akkas bakka taa'u isaan irraa bakka bidhaa deemee saafaree jechuudha. Hayyee. Daldalaan bakka kanaa gahullee asii naa dawwaltan. Dawaleen nama bakka tasaa ta'e shabakaa irratti deebi'a. Tasaa naa dawwalte akkam nagaa bakka wanni bakka oolmaa dhoqqee tuulle. Achii kaanii. Hayyee tamaami amma ergaa dhiimoon isiin sii dawwaltee wayita sii dawwaltu kana maal siin jetti isiin ta'a? Isiin akka an galuuf feeti beektaa biyya. Alaa xuulati galiin wayitti isiin kalaamni isii gizee hundaa galma. Asumatti dalagannaati galii naan jetti. Hayyee. An ammoo namni biyya bahe kun amma deebi'uullee ulfaataa keessa yoo harkatti hin qabatini Dhugaadha. jedhee soma qabatee asumatti dalagaa jammaree beekta. Hayyee. Azaa gaafa kaanii gaafa xiqqoo abjuudhaan dawaa arge Hayyee. gaafa ni madhiise. Hayyee. Maal agarte mee amma abjuun akka daawwattoonni kennu kun illee waa irraa baratan barbaannaa beektaa gaafii kana. Abjuu san amma dhimmuulee hin taatu beekta. Hayyee. Abjuun sun waan himamu miti. Hayyee. Rakkoon qabu adii namni waa barnoota beektaa waama beeku namni nama barsiisa. Abjuu sun abjuu dhiistee himamtu. Hayyee tamam haya tamam hayyee akkuma dhaggeeffataa jirtan jechuudha. Abjuun waan iccitii waan taateef waan hin himamne jedhee garuu an abjuun argee jedhee eega abjuun agartee booda booda tagbaaraan hoo maal agarte? Tagbaaraan amma silkii isii gaafa dabaluuf yaaluu jammaran illee Hayyee. hin gala jechuudha. Eega abjuu abjuu sana agarte booda. Argee isiidha silkii isii hin hojjetu hin gala illee abdii irratti takka ture. Kaza achi amma ijoollee gaafa dabalee gaafa biyya silkiin kaasuun itti dabalaa naan jedhame. Hayyee. Kaza ijoolleen deeman jedha natti himuu saafatanii Hayyee. akka ishiin nama bidhaa waliin tuulaa jirti nama dhukkee. Hayyee. Kaza ijoolleen beektan sitti himu. Waan tokko dhiifama wajji. Afaan dhoqqee kana namni waan hedduu hin faamneef jecha daawwattoonni kennallee jechuudha. Dhoqqee tuulaa jirti jechuun kun maali yaada isaa adda nu baasa. Afaan kun afaan addisii yookaan Afaan moodeela. Moodeela haaraa ammoo kun waan akkasiiti. Ayyee. Masalan isiin amma nama biraa jaalatte jechuudha. Gaafa ijoolleen beektan. Ati biraa deemtee baatima afuritti. Baatii afuritti. Ayyee. Baatii shanaffaa seeneera. Ayyee. Haala shanii baatii jaha. Hagam hojii turte isii sana? Baatii jaha seeneera. Ati yaa waggaa meeqa hojii turte isii kana? Waggaa baay'ee waggaa dheeraa waliin ture. Wallaa Wallaa waggaa dheeraa waliin ture. Waggaa meeqa hojii turte mee daawwattoonni kan haa dhagayanii haa irraa baranii waan dhalaan taatee fi waan dhirti taatellee akka wanni kun isinillee fayyadu natti fakkaata nu guutuu waan fayyadu natti fakkaata. Namni tokko bultii hojii ijaaratee amata dheeraa eega hojii tureen booda silaa obsa walii qabaateetuma wal eeggachuutu bareeda natti fakkaata akka yaada kiyyaatti ka akka yaadni yaadni namayitu akka bifti garagara yaadni namitu garagara kanaaf boodi isiin nama jaalatte waggaa meeqa ree na hin Waggaa 5. Eeywaa namni jaarsa jaartii ta'ee waggaa 5 guutuu wajji ture akka an dhagahutti illee akka an dhagahetti illee ammallee nama awwala gizee walitti dhufan san gizee walitti dhuftan san isheen gana barattuudha sa gizee walitti dhufan san Anillee barataadha isheen. Isheen illee barattuudha anillee barataadha. Erga walitti dhufaniin booda jechuudha akka himi mee ati afaanuma keetirraa hoo bareedaan silaa inumaan himalleedha. Himi rakkoo hin qabu rakkoo hin qabu. Himi himi simarraa hoo bareeda wantoonni irraa barumsaa argatanii fi beekadhu waan akkanaa kana. Rakkoo hin qabu simaan dubbadhu. Haati mana isaa tun jechuudha akka duraan yaada inni gizee dhuunfaatitti naa ibseetitti jechuudha. Nama warqiillee yookiin akka biyya tanaatitti dahaballee itti uffisee irratti miidhamaa ture jechuudha. Warra isaatiin illee sababa ofii isii jecha wal dhabee ammallee ammootu mucayyoo tana barsiisee sadarkaa guddaan illee nama gaheedha. Dubartiin anuma wajjinuu akkasumattuu amantii irraa hin qabaatinaa kunoo dubartiin akkana nama ganti dhiirti illee kan nama ganu numa jira isiin illee mumkin homa taatee dubartii tana beektaa akka harmi isii rarra'u Aqliin isiillee rarraati jedha. Wallaahi ka kun waan haganaattu irra gahee jira. Achi booda hoo ergaa akkasitti aakhira kana. Aakhira kana egaa waan akkasii dhaga'ee. Dhaga'ee. Namarraallee egaa dhaga'ee. Oduudha moo wanni kun amma tegbaaraa waan isiin afaan isiitiin akkana Isiin jettee si. dubbanna beekamu. Namumatu naa hime. Ayyee. Nama gaafa naa himu. Gara keessa garuu akkasuma ta'u. Hin shakkine garuu haa ta'u malee. Ishiin immoo akkas hin gootu jedhee. Waan abdii irraa qabduuf waan jaallattuuf jechuudha. Tun ishii waan akkana hin gootu jedhee gara ijallee akkanaa waan hin gootu jedhee. Kazaa hin dawaleef silkiin hin dalagu ammas. Gaaf tokko sooma keessa naa dawal sooma gaaf bultii jaar. Sii dawalte. Ayyee. Gaaf naa dawaltu inni silkii hin kaafne. Ayyee. Aaree ture waan ta'eef Ayyee. silkii hin kaafne. Ayyee. Kazaa gadi Ammas deebitee sagalee naa qabdee dubbadhu maal taate naan naan jedhe. Hin dandeenye anillee kaasee yeroo inni haasa'e maal maal taatee bara akkana ta'e silkiidhaan Na jalaa badee maal jette? Siif jetti. Naan jette. Hin dhufatte ammallee. Ayyee. Ofii ammoo Yeroo lammaffaadha. heerumteerti. Takkaan amma ganaa hin heerumne. Ayyee. Namichoon erga sana fakkaata garuu. Ayyee. Fayyaa keessaatti. Ayyee. Yeroo lammaffaadhaaf ammallee hin dhufaa. Amma hin dhufsini taa'e ammas. Ayyee. Dhufa bakka dhufu hin ta'u. Hayyee eega dhufa jette anatu gaafa dhuftu guyyaa sii godhaa jedhan. Nama waliin dhuftullee. Kaza ana sii dallaalallee itti bilbilee waan hunda fixee jechuun. Gaafa jaayisa godhee silkiin isii ammallee hin darbu. Ayyee. Dhufattee bira isiin Ee. silkii Ati abdii irra kaa'atte kalaasaa dhufteetti. Yeroo kaa dhuftu maal godhaa? Ayyee. Waan hunda jaayisa godhee bakka birrii qopheessee. Ayyee. Gaafa ani si dawwalu silkiin isii ammallee hin dalagu. Azaa gaafa kaan naa dawwalte ammallee. Ayyee. Beektaa akkana akkana ta'ee maali warri keenya akkana kana godhanii osoo maali hin beekin jettee rakkoo natti mana marte. Ayyee. Hayyeetuma dheeru. Osoo ani hin beekin warri kiyya. Nikaan irraa buusanii jetti moo maal jetti? Hambiti isaaniillee warri qarallee akka wayiitti beeka. Ayyee. Waliigaltee hin Bakka san qabdan. Ingiliffa godhiiti. Bakka san akka wayiitti beeka. Ayyee. Bakka waliigalteen warra illee walitti araaramallee hin qabnu waan ta'eef. Ayyee. Azaa achumatti walitti wal namichi naa dawaluu jammare sanayyuu iyyuma ishiitti. Kaayisii fuudha iyyuu amma. Fuudha yookaan Aye. suura abboo akkamitti isa bara gargar lakki gaafa dura hin qabu naan jette waan takka hin qabu qaran qaba amma addaan baanee naan jette. Jedhee anillee itti seenee waan kana gaafa immoo itti seenee jedhu Namichi bas hin jedhaa namarraa yoo. dhaga'ee amma ishii yumti yoo. Amma kamisii fuudhe sitti haasaa. Shanan taataa yoo. Ajaa'iba tokko dura. Ayyee. Astaghfirullah alazim. Zamanni kun zaman akhirii ayyee. Zamanni kun. Ana osoo ta'e garuu itti naa ta'u. Ee kaaya. Maaliif yaa kun Dhiiraan dhiira dhiiraati. kiyyaati. Illee bakka ta'uu danda'an ta'e safuu qabdi. Oromoo safuu qabdi beekta. Ee dhuga. Amma inni gabeena taatee akkana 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 naan jedhee lakkoofsa achirraa naa lakkoofsaatiin haasa'uu jira. Beektaa kun akkana akkana atamma dhiisuu dandeessaa naan jedhe. Eega fuudhee of jalaan gahe. Jalaan gahe. Yoo dhiisuu hin Suuraa dandeenye. isiillee hundirratti argeera. Ayyee yoo dhiisuu hin dandeenye kam godhuu deema. Allaa ati dhiisuu dandeessaa jedhee. Silaa namni amma osoo hin fuudhin dura osoo si gaafate gaafii kana ni bareeda. Naan sun gaafate yeroo kamuu. Dhiisuu dandeessaa. Ati noo dhiisuu dandeessaa jedhee. Ayyee. Ani amma waan si gaafadhamee oolame. Ani dhiisuu hin danda'u jedhee. Dhiisuu dandeessaa jedhee. Ani amma waan hundaa keessa waan baay'ee keessa seeneera. Anuma jedheen. Gaaf seentaa rakkoo hin qabu eegisiin jirtu. Waan waan hin jirtu. Haadha takka duuba sagaltu jedhanii jira. Eewa. Sagaltu jira waan jedhanii. Sillee tarabbii katabee riskii ta'e godhe lafuma ta'etti. Tarabbi jedhe malee hin taatu. Tarabbi jedhe hin taatu beekta. Tarabbi si jedhe malee. Kaza achitti bakka addaan hafnee jedha waan akkasiitti irraa baradhaa. Eewa mee asirratti amma daawwattoota keenya kanaaf waan akkanatti si dhageeffataniif barumsa kana maal akka isaan irraa baratan yaada qabdaaf. Mee yaada kenniifi dhiirallee haa ta'u dubartiillee haa ta'u namni gisee adda karaan fagaate garaallee adda fagaataa jechuudha jechuudha. Jechuudha. Silaa akka jaalalaati. Atis isii san dhabuu hin feetu isiin si dhabuu hin feetu si dhabuu dadhabuu irraayi galii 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 siin jetti isiin. Baay'ee na kadhatte. Eewa. Walumaa waan rabbi jedhaman hin ta'u. Anumma maammadoodha maal dhaama beekta. Namni jaartii fuutanii hiriyaa baata. Hin amanina. Eewa. Yookaan osoo hin fuune deemudha malee. Yookaan biraa deemnaan ni kaa'uma irraa hiikee biraa deemu ilmoo irraa hin qabaatin. Achii qabattee waan ati san hin teettu hin jiru. Hin jiru. Waan akkasii. Malee faaxillee. Laal waan tokko jira asirratti. Amma masalan ilmoon namaa sun takkaa miti xibiyaan isii jiru. Osoo ati amma atillee waan ta'u asirratti laal silaa awwala wati biraa deemsan waadaa walii seentanii isii tanaan walii adda deemtanii yookiin isii waadaa san si diigde nama gaddisiisa. Ani waan takka qaba gaafii takka beekta. Ani egaa si ce'ee jechuun namni kun feesbuukaan waa janaa janaa godhe takkaallee waa janaa janaa hin beeku. Ayyee. Amma hogummaa. Achi dura hoo adda deemtanii eega rabbii walitti isin fide kana xiqqasho irraa fagaattee jirta isii kanarraa. Achi dura baay'ee irraa fagaanne Oromiyaa keessa akkanuma jira. Eewa Oromiyaa keessatti xiqqoo irraa fagaattee jirta. Madaaltee jirti isii kana xabiyaan isii tun akkamiiti jettee xabiyaa jechuun amalli isii jechuudha. Amalli isii bareeda ture beekta waan akkasii qabdu irratti dhageenya adda. Nama nagaa turte amma garuu waan isii Mudate. Hin beeku. Isiin jedha. Amma ka atis adii abdii muratini. Inshaallah isiillee ka itti heerumte hojii dubartiin takka silaa eega heerumteen booda khalaas amma haadha mana nama biraatii jedhamti. Atillee inshaallah ta Rabbiin jaalatu dubartii khayrii qabdu Rabbi si haa kennu. Inshaa Allahu ta'ala amma immoo hedduu hin gaddinii, sammuu kee of hin dhiphisinii, nama akka keetii muudannoon akkanaatu mudate jecha dhaamsa gaarii dhaamsa gayaa kenneefi. Dubartillee taatee dhiirallee taatee kan nama ganu hundinuu numa jira. Ammas isin akka tasaa taatan malee waan yookiin wal jibbaafillee wal gantan hin qabdanii, nasiiba ammoo Rabbillee walii isin hin qoodiniiti. Siin jedha, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleessa kenna irraa bartanii jirtanii, daawwattoota kenna, share, like, subscribe godhuu hin dagatinaa, nu jajjabeessaa isin jedha. Isarraa yaada isinii haa kennu, mee isarraa yaada inni isinii kennu akka gaariitti dhageeffanna. Achi boodaan amma gara xumuraa sagantaa keenyaa irra geenyee jirra. Akkas jedhi kaa, yaada kenniif akka gaariitti. Ee, waan an jedhu waan kana. Immoo dhiiraallee yoo ta'e, dhalaallee yoo ta'e, lubbuu teessan itti kennitee tamaam rakkoo keessa of hin naqinaa. Ee, aaruun baay'ee hin barbaachisu beektaa, waan hin taane keessa seenullee hin barbaachisu. Obsa. Bakka waan hundaafuu ani waan maamala dhaamu, nama kamiyyuu amanuu hin ta'u. Dhuga. Garaa Dhiirallee ta'ee dhalaallee waa ta'e. wallaala fi Dhiirota hanquutti dhuga. Sah kalaama dhugaa keeti. Ee, waan kana irraa baratan jedhee abdii guddaa qabaa, gamanumaan. Gama. Bulaa isiniin jedha. Akkana fayyaa nu ta'e isiin jennaa, galatoomii. Anis ammoo waan kana waan mucaa garagara gaafii gaafadhuuf waa walumaan beeknu. Anis abbaa warra fayyaa ijoollee hundi fuudhee na biraa karaa biyya isaa galee jira, biyya jira. Akkuma mumkin jaartiin isaa tun isa gantitti na ganuu fa'aa danda'a jedhee yaade garaa keessaa waan qabuuf jechuudha. Ammoo inshaallah isin Rabbiitiin nan ganulleedha, an na ganullee haadha dhiiraati, haadha soddaati, kabajamtuudha isiniin jedha. Irraan kaadhuu na ganus fayyaa qofa naa kennaan, ijoolleen tiyya qofa fayyaa naa qabaannaan isiniin jedha. Waan nu dhageeffattanii hanga ammaan wajjin turtaniif ulfaadhaa, galatoomaa, horaa bulaa Osoo isiniin jedha. addaan hin baane sirba tokko isaan gaafadha. Ayyee, tama gaafadhu. Kuna sirba inni gaaffatu dhageeffadha. Kan dur dabarsine mudoo keenya yaadadheessan gadda. Eessa jirta, maaloo kootu na wal'aan? Eessa, eessa jirta? Garaa nama nyaata wallahi, akka malee hin jaalata. Isaa kana Rabbi isaa qaqqaarii du'aa godhaa fi koomentii jalatti yaada gaggaarii barreessaa fi isiniin jedha. Waan akkasiiti kabajamtoota keenya. Sirba kana immoo isii affeere, yuutuubii kana jala seentee akka gaariitti akka isin dhageeffattu share share godhaa isiniin jedha. Ajaa'ib galteessa ni yaadatta laata, muduu sittuu na dagatte laata? Eega lubbuun jiru addunyaa sanarra gammachuu suma harka jira. Jetteessa akkam goote adara hafuura kee. Argaa jirtanii mucaa waan jiru, Rabbi isaa qarqaaru, miskiina wallah. Eessa, eessa jirta, maaloo kootu na wal'aanta? Eessa, eessa jirta, maaloo kootu na wal'aanta? Akkasii kun sirballee isin affeeree jira, mucaa walla akka malee jaalataa. Siiraa sammuun isaa haga jeeqamtu tokko ta'a, garuu alhamdulillah sabrii qaba. Rabbi sabrii isaa haa kennu, Rabbi isaa jajjabeessu jedha, du'aa illee godhaa fi koomantii jalatti barreessaa isiniin jenna. Waan haga dhuma sagantaa kanaatti nu wajjin turtaniif kabajamaa, ulfaadhaa, nu jiraadhaa isiniin jedha, jajjabaadhaa, nu jajjabeessaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.